Sibiila hedduu galatoomi. Ulfaadhu. Takka sirratti immoo sima kennaa sirba dhaamannaa obbolummaa, sirba dhaamannaa obbolummaa hawaasa Oromootiif gisee takka sirba wayii waa jedheeni irraa baada baallee irraa bahu. Gargar baane maaliif jiraanna, yaada keenya waliif hirmaanna, akkam taanaan wal gaafanna, akka taanu hin dhabnu walumaan taana, akkam taanaan wal gaafanna, akka taanu hin dhabnu walumaan taana, akkam taana jennee akka taanu hin dhabnu, jaalalaa fi abdii waliif haa laannu. Tuskannoo jireenyaa waliif haa taanu, wal malee hin qabnu waliif haa beeknu. Tuskannoo jireenyaa waliif haa taanu, wal malee hin qabnu waliif haa beeknu. Kan si dhibu yaada keetiin na huqqise, jaalala dhumi hin qabne na yaachise. Abjuu fagoonsaa dhihoon naaf joochise, si harkachuu qomoojii naaf dachiise, naaf dachiise, naaf dachiise. Galatooma Oromooti, naa jiraadha. Thank you very much. Hedduu galatoomi. Hafarsaa qorataa dhugaa Rabbi dubbachuudhaa fi akkatti nu beekanitti osoo hin taane akkatti nu arganitti waan gaarii dalagnee jirra. Ganamarraa kaastee baay'ina namaatii fi tolaa keessaatiif osoo hin taane haqaa fi dhugaaf jecha nama 50 gara 200tti naa waliin turtanii. Nama arrabsuudhaan akka nama waan beeknetti nu beekanii, warra followersii qabu kan hin qabne, warra beekamtii qabu kan namummaa hin qabne, isaan caallee haqa jiru uummata mul'isnee jirra. Hanga humna keenyaatti gargaarsa obboleessa keenyaa goonee jirra. Gama fuulduraattis ni goona. Ka dubbannu kalees, ka dubbannu har'as, ka dubbannu boruus dhugaa haqa. Dhugaan nu biratti gurraatti hin qabdu, dhugaan nu biratti adii hin qabdu, dhugaan dhugaadha. Famousa taatee, qabeenya qabaattee, dulloomtee, xiqqaattee, gurraachontee, bareeddeedhaa miti. Dhugaa Oromoo, dhugaa nama Oromoo bakka inni itti cabe, bakka inni itti kufee kaasnee ni dubbanna. Famousiin beekaan nama keenya ni gargaara, dawaa nu qaba jennee fuulduratti eenyu tokko nu hin jiru. Nutis nama akka namaatti waan dandeenyu uummataaf, waan dandeenyu dadhabaa keenyaaf ni goona. Dhugaa keeti, dabbaal keenya har'aan tana bareedanii jirtan, maashaallahi. Guddanii na wajjis turtanii. Akkanatti Obboleessa isin keenya eenyu Dachaas. wallaahi, maashaallah. Baga Aartiin jabaattan. aartiidha. Aartistiin aartistiidha. Uummanni Oromoo Galatooma, baay'ee si galatooma jaalata. warroonni isin Jabaattee gama gargaartan. fuulduratti hojii gaariidhaan akka gabbaatu abdii sirraa qabna. Dadhabbii, gumaata, jaalalaa fi abdii uummanni kun sirraa qabu waareessitee itti fufsistee jabeessitee akka deemsitu abdiin sirraa qaba. Kabira yoo deemtus, yoo dubbattus, yoo haasoytus akka dhiiraatti confidenceiidhaan akkuma edi goote san akka gootu abdiin sirraa qaba. Kabira waa'ee Sabriinaa, waa'ee Nasraa, waa'ee maalii inni waan biraati. Achuma dhiifna. Wanni guddaan ati qulqulleessuu qabdu hojii hojii kee qofa. Hedduu galatoome, jabaatu, atuu jabaadhaan siin jaa. Barakaadhaa fi dabarsaan hedduu galatoomaa waan na waliin turtanii fi waan itti yoo qabaattan dhumarra jaa uummata kanaanii. Salaamu alaikum. Yaa jechuun galgala si barbaanna, gizeen si bilbila kaas telefoon WhatsApp si naaf tolu dubbisna, gama keessaatiin dhibee sagalee kan ta'e jedhee yaada. Haati taate taate taate. Galgala gizeen si bilbila kaas toora isaa 2 fi bilbila akka Itoophiyaa mana hafarsaa banee mana hafarsaatitti bal'inaan Taate taate haa. ittis gargaarsa Ayyee. Waanuma si utuu gartee waan wallee teetiin dalagattu, inshaallah jabaannee waan goonu goona, atin kufu namni kasa kuffisuu deemu san ifiif kufee hafa. Dhagaa si as darban san manaan jaarte, Rabbi jedhe, dhagaa uummanni si darbe sanati fooqii ijaarta. Ayyee ayyee. Homaa Ayyee ayyee daa jiraadha, ayyee ayyee. Ayyee, ulfaadhu. Tajaajilli naga si haa ta'uuti waan gootu waan takka waan si gammadu maallaqa nama waada seene kana birriidhaan haa ta'u, teelebirriidhaan haa ta'u, lindi baankii karaa kallattiitiin haa ta'u, bilbila kee sirriitti godhi, check godhi, sa'aatii ganama kana hoggaa mana kana seenturraa maallaqa qabduu fi asiin booda hanga boru iftaanitti, tarii amma maallaqni boru iftaan dhufuu danda'a. Dirqama maallaqni daqiiqa takka isaa takkatti hin seenu. Walumaa galatti hojiin keenya bu'aa ni buusa moo hin buusu haa jedhu ati nu ragaa ba'a waan ta'eef, waan asiin booda galu bakka takka walitti qabii fooloolee naa deebisii, walitti himna, waliin haasofna, gama fuulduraatti gargaarsa keetti fufaa, jabaadhuu, galata guddaa gaarii qabaadhu. Arammoo yaada yaada xiqqoo takka jennee irraa baana. Lachuu kiyya dhugaa dubbachuu fi Haala carraa kanaatiin illee wal arguun illee nan gammada. Maaliif jennaan, sadarkaa nuti si waliin haasofnu miti sadarkaan keenya. Maaliif jennaan, garuu akka qeerroo keenyaatti nuu oli, beekumsaan nuu oli, yaadaan nuu oli jedheen fudhadha akka kiyyatti, akka fardaatti. Garuu dhugaan qeerroo nama na afoo jiru tokko, dhugaan nama waa na barsiise jedhee, dhugaan yookaan waa'ee sabaa takka inni dubbata jedhee ayyaa dubbata gaafa cabxu na dhukkuba jechuudha. Galee nama jabatu dhakaalamaa, nama jabatu itti roorrifamaa, nama jaba gaafa mul'atu haaluma jireenyaati. Sitti dhaga'amuu qabu, siif ammoo haala jireenya ta'ee sitti mul'achuu danda'a. Haala jireenya ta'e, haala yeroo ta'e. Garuu namni jabaa tokko ni qeeqama, ni arrabsama. Qeequmsi ijaarumsa, qeequmsi beekumsa. Nama ni jabeessa malee qeequmsi hin xiqqeessu, sii galee. Ati wanni waan isaan dabarte, waan isaan caaltu, waan sadarkaa isaaniitti gad deebitee himamuu hin qabne. Ammas wannan sii dhaamu takkisi dhalaan si biqiltee bakkuma argite kootu kostii kanarra si barbaanna. Yaada kana kenna, yaada san kenne jechuun hawaasa bira gasi buusa, hawaasa bira fudhatama. Bakka akkasii irraa fagaatu qabdu. Bakka itti dhiyaatu qabdu, bakkoota namoonni jajjabaan jiran, bakka namni yaada bareeda kennachuu danda'an jiran itti ol harkifatamu. Beerri ta'uufiitiifuu warra mul'ata dhabe, warra beekumsa dhabe, warra feemasiinuu jibbee ofirraa ari'e. Si galee, warra kanneen waliin gad deebitee hin laaqqatu, warra udaan waliin udaan hin laaqqatin. Ati nama isaanii oli, nama isaan irra sammuunis kutaate. Dhaamsa kanaaf hidhamu barbaada akka nama wallaalan. Ulfaadhu, galatoomi dabbaal, wallaahi atillee ulfaadhu, galatoomi. Ana immoo waan kana irratti Hin boo, qoy qoy, haa xumuru, abarsaa haa xumuru. Abarsaa xumuri. Akkasitti naa hubadhu, galatoomi dabbaal kiyyaa. Waan kana irraa dubbadhee yaada godhee ture. Ana immoo akkuma Oromummaatti, akka inni Harargee ta'e yookaan ganda ta'e osoo hin taane, mucaan adda isa bira jiru kun ijoollee Jimmaati. Ijoollee Jimmaati. Oromummatu kana isa godhe, Oromummatti hawaasa isaatti isa mul'ise. Mucaa kana kararraa kaasee osoo akka ilma ganda isaatti guddina isaa jibbee akka kaleessa dubartii waliin taa'anii iyyan san ta'e, mucaan kun hin fidu jechuudha. Namni guddina walii barbaadu bakkuma hunda jira. Rabbi mucaa sanillee umrii isaa dheeressuudha. Galatoomi, uffadhu, itti fufi habiibi kiyya. Galatoomi abarsaan kiyya, wal agarra mana keetitti. Ciao, guyyaa gaarii. Guyyaa gaarii. Akkam jirtan, ijoollee teenya, nagaa? Nagaa, fayyaadhaati. Yalla, jabaadhaati abarsaa, isin hundi jabaadhaa, guyyaa gaarii qabaadhaa. Oggutatti jaraan akka Edana edana dura dubbachuuf eda hirriba na dide, beektaa? Akka malee, akka malee na aarsanii jarri sana, akka malee na aarsanii. Ani yeroo baay'ee nama miidiyaa illee miti. Gin maal seete, ni dhaga'ama. Ni dhaga'ama, ni dhaga'ama, dubbadhu. Hai, jarri san waan ajaa'iba si ta'u, mucaallee salphisuuf yaadanii isaan. Namni agam takka, namni agam takka akka ilmi namaa ciisa namaa hin qabne jechuudha, agartanii, ciisa ciisa dhabaniif mucaa kanaaf jechuudha. Ciisa waa takka malee mucaan amma, mee mucaan kun amma silaa sirba inumallee haa fuudhu, inuma ishii haa gurbaa sanillee haa ta'u, mucaan dandeettii qaba, sammuu qaba, nama sirba abbaa wallisaa kamtu sirba namni hundi namarraa fudhatee, namarraa wali kaan weedaloo qopheesse, kaan walaloo qopheesse, waliin hojjetan miti. Amma dachaas akka namaatti yoo guru sirba sanillee yoo sirbi akkasi nama baasanii waan hin taane, ati maarree taatee jirti. Kun hinaaffaadha, hinaaffaa isaaf qaban, hinaaffaa hinaaffaadha. Dachaas yoomiyyuu taanaan gara fuuldura deema, adawwiin isaa gad deemti waan ta'eef dachaas abdii kutachuu hin qabu. Maaliif, jaroonni isaan akka waan Harargee isaan hooggananii tokkotti. Maali, isaan ni beekna. Deenggaddaas waan ijoolleen san dalagaa turtes ni beekna. Tokko tokko isaanii ni beekna. Deenggadda deebisee eenyu mucaan kaan san kaa nin jira. Ni jirta, na gabaabsi, hin boo, rabbi ji boo fi wanta nan godhe. Ishee karaa guutumatti, karaa gabaabaatti jedhe sana adawwiidha. Adawwii nama hundaati, Harargees bakka bu'uu hin danda'anii. Mucaa saahiba dachaa sanillee tuttuqanii jiran jechaanii, mucaa sanillee, mucaa mooraalii mucaa dhanii jiran jedhe san, si galee. Kanaaf ijoolleen sun Tasfaayee, dhiifama, immoo kiyya gaarii gara biyya na dhisi saa saa sitti sirra ture. Mee Tasfaayee maal jette? Tasfaayee eenyudha? Waan jettu qabdaa? Okay, ayya. Galatoomii, jabaala bira jirtuun si'a. Jara keenya, kabajamtoota, jaalamtoota, hanga ammaatti waliin turre hundi keessan hedduu galatoomaa, ulfaadha. Galatoomi, Warra galatoomi kanaan dura dabbaal. beektanii sina beektanii. Warri Guyyaa amma si naa agartanii qabutti sina si ta'ina, agartanii. guyyaa waan gaarii hojjettellee si galatoomi. Galatoomi. Ceenee ceenee amma bakka gargaarsaa ture dhaqqabnee jira. Hundi keessan hedduu galatoomaa. Wanni deemu hundi isin hin deema. Jara keenya, jara silaa nuti nama gurguddaadha jennee, silaa sammuu qaban jennee, silaa wahii godhan jennee waan gaarii irraa eegaa turre. Hara zeeroo Salphina baana. akka Oromootti, salphina akka Harargeetti, salphina akka namaatti, salphina akka dhiiraatti nu salphisanii jechuudha isaan. Salphattoota. Ibsaa munneen Diqaalaa Harargee gosaa fi gosa walafaan kaa'ee waggaa meeqa guutuu uummata wal nyaachisaa bee nama amma gatii dhabee miidiyaa kanarraa galeedha. Dhanoolee murteessii malee, daabboossii malee, Duubaayii fi Dirredhawa salamuu malee fayyaa takka Oromoodhaaf, qabsoo Oromootiif waan murtee hin qabdu. Ni gaha, ni gaha, lakki abbaa hayyamu ni gaha. Wardaan oolee diqaalaadha, gosa hin qabdu. Noolee maqaa mogaafatte malee.